الله وبركاته. الشمال كفنا جالكم تكفي كبجنتم ثم كرموا ترزق لك مسلم تهيت نجاتي كبجنتين سنتر أجرات الشهر اللي من شباب بري بلتين كألفية تجت شدا ما شاء الله مشان ألفية أكنا فكاتا نزرنا مشان كنا أكنا فكاتا مشان كن دارا $1 يمين شدا سنين مولسا يرو ديمون فيديو تكودا قسم كورابا أبغى مناسي سبرايز يقول وان بربادة في تيمي مامني سنين سنين مولسا ورون هارو تاتان أسمان سبسكرايب يقودا فيديو بربادة يو قال لك ما كسب كذا لو جت ورون نموي فاستمري كنا تاتنا مو لايك وسام قديم برندارنا فيديو لايك وقطان فيديو بكمرة فتايجا لو نجت تبر بعدين مشى بريدا أورجينال كذا إنكو أمسالين بعد بريدا تيجي شولا حالا بريدا أمبو جت بريدا إميجت في توكو فانا كاو كتامه أكنا فكرة شولا كوكي سيسادي أسيكورا كوكي سيسادي شولا باي توكو بريدا أكنا فكرة شولا مكين تاما باي توكو بريدا شولا اسمه تقول أكثر إزيد أراني وان كلام سعودي نو برا نهادو بستفي كنا موي باكوني سا كلامات يشودا أكنا باكوني درا بيساتي سادي يشودا إنه باكوني كمية سادي كذا سادفان كان يشودا إنه كمية karena berapa sadi wajah kami sudah tunggu lama sadi dia sudah akan fakata karena berbeda zaman lebih sudah nanti akan fakata sudah kuna mau yuk kalau baisa ini saat ini akan fakata sih mau yuk desain desain berbeda merata dia sudah nanti sudah Saat ini kan hala kanan akkana bareede akkuma isin argaa jirtan kan jalqabaa gaxumuraatti akkuma isin argartan kan akkana bareede hala kanan hala bareedaa fi midhaagaa ta'e kanaan hojjetamee jira jechuudha. Isinillee yoo barbaadan diizaayinii algaa keessanii maachii isinii ta'u jechuudha filattanii yeroo ergattan akkam isiniif hojjetame jechuudha. Maashaallah haaluma kanaan isiniif hojjetama. Gatiin saat ini kana kuma soddoma jechuudha. Isin ammoo yeroo barbaadan kana gadillee jechuu dandeettanii kun baay'ee waan guddaa ta'ee fi haala malee guddaadha jechuudha. Isinillee argaa jirtanii saniif kuma soddoma ta'e jechuudha. Akkana fakkaata gara meeshaa feetti isin geessa. Ibrahimo akkuma isin beektanii kinoo kana jechuudha hin beektanii yeroo baay'ee isiniif bitaa nama baay'ee bira jaalatamaa akka ta'e jechuudha. Istootiin kun baay'ee jaalatamaa fi barbaadamaa akka ta'e jechuudha. Akkana fakkaata isinillee hin beektanii madabbaraa lama qaba jechuudha jalaa gubbaadha. Gatiin isaa birrii 5,000 fi 500 akkuma isin beektanii asirratti ammoo gootan naannoo waan ta'eef gootan fi gootan istikaa kan qaba. Akkana fakkaata inni biraa ammoo eeleedha. Eeleen kun kaduraalee irraa layyatti jedhee jira lammaffadhaaf hojjechiisee jechuudha. Eelee bareedduu jechuudha. Argitanii gubbaan isaallee ta'ee jalli isaallee ta'ee shakaaraadhaan hojjetame. Argitanii gubbaan isaallee jalli isaallee shakaaraadhaan hojjetame. Eelee oriijinaali baay'ee bareedduu ta'e gatiin birrii 8,000 jechuudha. Maaliif jarri nama lawaan ta'eef tokko immoo goosiif tokko godhanii hojjechiisee jechuudha. Jalaaman hundeen kana jechuudha. Haaluma saniin kan hojjetame jechuudha. Kunillee tokkuma inni sadaffaan afuraffaan ammoo eelee kana jechuudha. Argitanii akkana fakkaata eeleen kunillee akkasuma shakaaraadhaan hojjetame kuma 8 isiniin jedhee jira. Inni baay'ee sanirra namatti tolu ammoo biffeedha jechuudha. Biffeen kun biffee baay'ee namatti toludha. Biffee bareedaadha. Diizaayinii isin barbaaddu jechuudha. Isinillee namoonni barbaadan hojjetachuu hin dandeettanii akkana fakkaata. Argitanii biffee baay'ee bareedduu jechuudha. Akkana fakkaata. Diizaayinii baay'ee bareedaa fi namoonni hojjetachuu barbaadan hojjetachuu hin raaffataa isin jedha. Laakiin isin fi akkuma baratame isiniif kenna jechuudha. Akkana fakkaata. Biffee baay'ee bareedaa ta'e jechuudha. Akkana fakkaata. Namoonni hojjetachuu barbaadan ajajachuun hin raaffatinaa isiniin jedha. Asirraa akkana fakkaata. Inni namoonni baakkoonni isaa jechuudha. Baakkoonni isaallee. Ini sembilan bulan defi ini luar jechuudha. Ini defi isaa tokkoffaadha jechuudha. Baay'ee bareedaa akka ta'e jechuudha. Baakkoonni isaa akka jalaa kun isin afurii wajjin kan isin yoo barbaadan baakkoonni annasuu barbaadan jechuudha. Akkana fakkaata maashaallah baay'ee tokko kan bareedu jechuudha. Argitanii baay'ee bareeda. Akkana fakkaata gubbaan isaa kan namarrayyuu caala kan namatti tolu. Kan isin beekuu qabdan madaddaraa kana jechuudha. Madaddaraan kun wantoota akka geedhaa meeshaa aadaa waan barbaadan asirratti gargaaruu dandeessanii madaddaraa tokko lama sadii afur shan jechuudha. Aga jalaa fi jalaa ol kaasee hojjetame jechuudha. Baay'ee tokko nama bareeda. Cinaa lamaan baay'ee qaba jechuudha. Kana qofaa miti asii illee qaba jechuudha. Cinaa kana irraallee waan kanaa qaba jechuudha. Argitanii
cinaa kanarraa illee hin qaba diizaayinii baay'ee layyatti jedhee bareedee jechuudha. Akkasuma hojjetamee jaalattoon taanaan ajajachuu ni baafatina isallee haala kanaa. Inni akkuma isin argitan baay'ee guddaadha waan ta'eef gatiin isii birrii 35,000 jechuudha. Baay'ee tokko guddaadha maashaallah. Algaa jechuudha. Algaa kana argaa jirtanii algaa maashaallah algaa bareedaadha. Akkana fakkaata algaan kunillee ol fuudhee inni danda'u asiin cinaa tokkoon isin mul'isa jechuudha. Sibiila isaa garaa keessa isaan namoonni baay'ee laaluu fudhatanii jiranii asiin akka argitanii. Kinooti buutuu isaa kana yoo galchitan as keessa isin galuun isin dhibuu danda'a waan ta'eef akkanatti tarsiin kun jechuudha. Kinooti sibiilli garaa keessaallee kana kunillee inni furdaadha jechuudha beekamaadha. Algaan kun meetira 50 jechuudha. As biratti mastaawwatii na hojjechiisi kana tokko naan jette kunillee mastaawwatiidha hojjechiifamee fi kajalaa tokkochi baakkoonidha jechuudha. Argatanii tokkochi baakkoonidha. Tokko mastaawwatiidhaan hojjetamee tokko ammoo karaa bira jiru mastaawwatii hin qabu jechuudha. Isin ammoo diizaayinii barbaadanii ajajachuu dandeessanii as biratti ispoonjii asii mataa duraa fi miila jalatti na hojjechiisnaa jette jechuudha. Ispoonjii argitanii mataa duraa fi miila jalatti na hojjechiisnaa jette ispoonjii akkasiin barbaadan hojjechiisee jira. Akkana algaan keenya akkana fakkaata akkuma isin argitan kana algaa baay'ee bareedaa fi midhagaa ta'ee meetira 50 jechuudha. Jaalatan taanaan ajajachuun irraanfatinaa isinillee gatiin isaa birrii 28 jechuudha. Sanii gadi yoo ta'e meetira 20 ta'e ammoo kanarra qannasa jechuudha. Maashaallah baay'ee tokko bareeda isinillee baay'ee tokko jaalattee jirti akkana fakkaata jechuudha. Jaalatan taanaan namoonni ajajachuu barbaadan ajajadha lakkoofsi biraa kee 972 19 irratti telegiraamii waasaappii iimoollee ittiin argachuu dandeettanii naannoo isin barbaadan isiniif as biratti kinoo fe'amuudhaaf deemaa jira jechuudha. As keessaa kanneen keessaa yaasnu malee keessaa bu'ee cabutuyyuu jira waan ta'eef jalqaba kanneen keessaa yaasna fe'amuuf deemaa jira jechuudha. Amma feenee gara dodola deemaa jirra. Maashaallah haala kanaan dodola deemaa jira jechuudha. As biratti nama baay'ee barbaachisaa maaliif qumsaaxiniin ulfaata waan ta'eef nama baay'ee barbaachisaa jechuudha. Nama tokko lamaan waan danda'amu miti. Akkuma isin argaa jirtan kana qumsaaxiniin baay'ee guddaadhaallee sababa saniif jecha nama humna guddaa gaafata nama hedduullee akkasuma gaafata. Ana ammoo viidiyoo saniif isin qarratsaa jira maaliif hanga inni fedhamutti tokko keessaa isiniif waraabaa ka itti aanu ammoo viidiyoo itti aanu irratti qabadhee isin dhufa lammaffaa irratti paartii lammaffaa qabadhee isin dhufa jechuudha. Akkana fakkaata jechuudha. Amma hin fe'aa jirra gara makiinaatti jechuudha. Ka galchaa jirru jalqaba irratti qumsaaxinii feena maaliif gara xiqqii olaanuu saniin gara makiinaatiin isii galchuu waan barbaannuuf jechuudha. Argaa jirtanii nama hedduu jiranii nama kanaanuyyuu hin ulfaata waan ta'eef qumsaaxiniin akka ulfaatu isinillee hin beektanii baay'ee ulfaata waan ta'eef akkana fakkaata jechuudha. Viidiyoo itti aanullee akkasii fidu yoo barbaadan akkasii koomentii irratti barreessaa jechuudha. Paartii lammaffaa akka isinii fiduuf paartii lammaffaa jechuudha. Meeshaan erga maatii bira gahee booda yoo laaluu barbaadan paartii lammaffaa istuqaatii paartii lammaffaa laalaa isiniin jedha. Koomentii yoo na barreessitan paartii lammaffaa qabadhee isinii dhufa. Akkana fakkaata meeshaa keenya fe'aa jirra jechuudha. Viidiyoon har'aaf qabadhee isinii dhiyaadhe kanuma irratti haa dhaabatu. Paartii lammaffaa ammoo qabadhee isinii dhufa isiniif waraabee qabadhee isinii dhufa jechuudha. Kun ammoo asuma irratti haa dhaabatu. Asumaan hiriyoota sanirra sheer gochuuf hin irraanfatina namoonni bitachuu barbaadan illee gama kiyya koottaa isinii jedha.